eetenya ballo barza fi kakallo ala shankura ganna maysar ganna waati yo marattu faraddo himimsitu kurma gobe barudu oriware dedu ya jiru biya orma kajita na morma akami nopse turai wakayo mudafura dato ayyo abako abiyo bulayenam bayyo sitan himaya wakayo dato ayyo abako abiyo bulayenam bayyo sitan himaya wakayo ya jirubiya orma kajita na morma akamin upsetra wakiyo mudafra figan jirada wamburu arranyada upsadde dulumus nabasehiyo figan jirada wamburu arranyada upsadde dulumus nabasehiyo ya jirubi ya orma Sheikh Shami Haji Ibrahim baga nagaan duftani akkasumas guyya walabummaa America guyya arraan baga singayin jech isinilleen afurii qeesanii hedduu oolmeenni galatoomaan isiniin jaa galatooma toligaamee akkuma beekamu guyyaan arraa adoles afur yookaan juulaay afurii bara 2017 mee isin waggaa meeqaffaadha walabummaa yookaan independence of America kan kabajachaa jirtan asitti gaarii fayyaade isumaan dhugaadha duraan dursee bismillaa irrahmaan irrahiim dugatti ani amata 18 biyya kana jira amata 18 kana keessatti yeroo hunda waldeenyi hawaasa oromoo guyyaa juulaay 4 kana ni kabaja akkuma hawaasa biyyattiititti isaanillee waan hawaasa qaama biyya kanaa ta'anii jecha saniifuu hedduu yeroo hunda inni hirmaadha irra guddaa isaaniin argama hedduu gammachuun nama dhageema hawaasni oroo gartee ameerikaadha bifa biyya adda addaatiin namu akka naannoo ifiititti bakka jirutti akka wal dhageyutti kabajaa jiraa jechuudha warri ameerikaan asli ameerikaan ta'eelleen akkasumas warri alaa dhufeelleen akka biyya isaaniititti lafa kana qabatanii akkuma hawaasa oromoo kana kabajanii jechuudha. Mee walabummaa jechuun bu'aan inni qabu faayidaan inni biyya tokkoo fi uummata biyya saniitiif qabu maal fakkaata akkasumas ammoo biyyoonni walabummaan arganne sadarkaa addunyaatti har'a gabrummaa yookaan kolonii adda addaa jala jiranoo mee garaagarummaa walabummaa fi uummanni walabummaan qabne. Jidduu jiru maal isin fakkaata isin akka nama umrii dheeraa waggaa kana turetti. Gaarii fayyaadee galatoomismaan dhugaatti walabummaa jechuun uummanni tokko mirgi isaa kabajamee fi sagaleen isaa dhageeme akka nama tokkootti ta'uu gurmaa'uun ta'uu gaafiin inni gaafatu deebisaa harkattee mirga qabda biyya Ameerikaa keessatti amma haga jirrutti akka nama tokko sagaleen qabaa jechuudha. Sagaleen jechuun hojiirra ooltu waliin dhangaafadhu naaf kabajamti. Waan inni gaafadhu sun deebisaan argadha jechuudha. Bilisa jechuun uummanni tokko waan fedhe fedhii isaa guuttatuu danda'u. Fedhii isaa guuttatuun
abba biyya amanu ti fakke ummata afrika ra dofe xale duf ne len len turre biyya tan xeyse sagale qabna amma fakke wan to koto ko xana rakisiona unname bakan ti yedun qaba bakisar am sagale ti en to fatto amma na de biftiyetu amma fakke minnesota da torre injinari qabbe yo wan ni to koto ko xana rakisu biyya tan xeyse na dofe isatin iyedda dafe de bisa na de bisa yetu mirga xiya xabaja duguma sanitti akana mata kotittis akalamnitittis xabaja qabaachu yetu bilisu maqabaachu yetu xabaja akasi qabaachu da wahuma feete waati wa seera biyan qabsin xeesa ala tehe wa mirga xeete etigafanna mirga xewutu si xabaja maachu amerika xeesatti akuma bekamo biyi wala bom tefi ummanni biliso mi tokko mirga guutu akqabo sinis kaftani girtu kunis bekamada hato male biyonni gabru majala jiranna amma saccuucca dadda jala jiran mirgisani kabajaman juro midafi rakkole garagara yero garagara ti abboti biyetti sambulchenin kesumattu abboti irretin rakkole gurguddatu ragaha kana kesamo oromian tak deena kana sakuma bekamu manne mare ministrota labsi tokobase ture sunisi oromian faida adda finfinne ragachu qabde kanjera musuka eture inni sun me akka nama oromo tokotti me faidan adda ama gubbadi dibani ummata oromo tin sobodaf e sansun mal fakata akamiti laltu singama kesani gari gafi bere dura gafatte woni jiru duguma sanitti ani umrin le mana mugudada an yero an way oromo khanaratti khudasagal sadde taman qabso khanatti itti yaade ana yolleda hubanno dan qabu way oromo ratti lafa oromo ratti mirgo oromo ratti ala fi khaysatille khaysa khana dugatti labsi amma nano oromia wan adda finne nano finne qabachu tesi yankuni wan ma khofal chisati wan ma le ajaib chisati malib jannan atimma mana khaysit dufe mana khays na khays ma chifte manu ma khay khana khaysatin mirga khay ati khana qabad khana qabati khana qabadu sinje de akana makas juuti malib finne chu la fa oromoti handu oromoti bakumman nuti tiyerte tenye nunu oromia odo hundi tenye ta ta yirtu finfinne duguma sanitti finfinne ta ummata oromo umman oromo wali galan qabaychu amma fakke qubsuman ha adda qaba jiratu male finfinne yechun wan oromo tokko ratte walin qabu yechu khana ga namni dufe ho gure fi ana sibe kha at khana qabaddo nulle khana qabanna khana ni qabata khana qabatu businju amma zebe man fakke sette afan ke khan hagan rat limit sigode etun hagana ci debart mun dan deesu afan waxe xana hagana faayida hagana faayida yu gusin jo yu manu fak mu mana xeti furodu yecu fim finne da kamana xeñati sanifu wan sobaati an kan arkutti hun wamadi dibani ummat oromo haga sarge xeisa ala xee gaafi mirga bi abbab yu ma gaafa ci juro xana ciibsani gowa to ko kon sobu fi yecu kon soba namni xeñya xana sobu mun ko bu jeetina mana yecu malif duguma sanitti namni nille sababa je yaadu namni bakka durillee hin jiru waan xiyyaafi xeenya adda baree jira fakkeefama mootummaa federaalaa jira yaani mootummaa federaalaa tun xeenyaadha waliin qabne malee xiyyaa waliin hin qabne finfinneen teenya laal tiyye jechuun danda'e malee teenya jechuun danda'u kana beeku qaba manni oromoo kun nuti ma fakkeef maqalee dheeyne yoo maqaleetti nulleen hagana qabaanna isinilleen hagana qabaadha yenneen maal fakkaata fakkiif akkasuma jechu yooni fi finfinneen akkas taatu taate maqaleenis akkas ta'uu qabdi gondarilleen akkas ta'uu qaba amma fakkiif finfinnee qofaan fudhate diredhaa akkasii jechu hatta magaalaa wada xiqqoosanii tokkosi bakka hedduu lafa oromiyaa keessaa ija hunda federaala jedhanii nuun sobaa jiranii jechu kun ummanni keenya mormuu qaba malee kun waan fudhannu akkuma halee fincila dirtee diddaa gartee waa'ee labsa naannawa finfinnee sana ka'anitti arrallee ka'anii san qofa odoon ta'in oromiyaa guutuu falmuu qabna amma mirga abbaa biyyummaa gaafachaa jirra malee mirga finfinneetiiti guutuu biyyaati finfinnee haammatee finfinnee isiin handhuraawu saniifuu an kana ummanni keenya akkatti hin sobamneen ja'a hin sobamnu kana namni gurra yaafatullee hin jiru na fakkaatti sheeshaami kan biraa ammoo rakkooleen gurguddaan oromiyaan amma keessummeessaa jirtu keessaa tokko waa'ee weerara daangaa oromiyaati kunis godina harargee bahaa harargee lixaa baale gujii fi boorana keessatti mootummaan wayyaaneedha humna addaa poolisii naannoo sumaalee yookaan liyyuu poolisii jechuudhaan hidhachiisee ummata oromoo irra duulchisaa jira amma fakkeenyaaf guyyaa kaleessa godina baalee aanaa dawee qachan
godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii, Harargee Lixaa gara aanaa Bordoddee Gumbiitii fi kanneen biroo irratti tarkaanfilee nageechaatti fuwaajiraa gara wallootti yoo fudhanne naannoo Baatee hartummaa fi bakka adda addaa naannawa kamiseetti kan dhiyaatu hidhattoota naannoo Affaar hidhachiisee uummata Oromoo irratti duulchisaa jira. Kunis rakkoo gurguddaa uummanni Oromoo biyyi isaa itti weeraramee ilmaan Oromoodhaa itti ajjeefamaa jiran keessaa tokko. Rakkoon kun yoo akkam ta'e fala ta'a, falli isaa hoo akkamitti argama jettuusin? Gaari gaafii cimtuudha. Gaafii dhuguma sanatti gartee lammii Oromoo tana maaltu isii wayyeenne Oromoon bakka jirutti wal gaafachuu qaba gaafiin tuni. Amma fakkeef Somaaleen nu weerarri jechuun Somaaleen nu weeraraan jirtu. Somaaleen durillee ollaa turree, zamana dheeraallee ollaa turree, takkaallee fi Somaaleen waliin weerara. Immoo ammoo ni deemaa jiru. Oromoon numa beekaa rafutti illee jiru gurrisaa babbana numa dhagayaa turtuu mootummaan Tigiree gaafa dhuftu saba tokko saba guddaa tokko akka xiqqeessan bilaan lafa keessee jechuudha. Sabni biraan jiru gaa silaamu sabni guddaa tokko akka xiqqeessan sabni Oromooti jechuudha. Fakkeeffama tokko ta duraan dura magaalaa Finfinnee federaala jennee gaafa dura federaalummaa keessatti gartee labsaniiru miidhaa Oromoo irratti oofu dhiibbaa Oromoo irratti deemu. Fuudhanii diriiraa dhaawaa akkas godhan, dhaawadaa akkas godhan, bakka adda addaa akkas godhan. Kun hundi lafa dhiphisu. Fuudhanii naannoo Hararii jedhanii magaalaa takkaatti kiiloomeetira takka hin geenye. Fuudhanii biyya takka godhanii kophaa kaayanii jechuudha. Kun hundi dhiibbaa Oromoo irratti deemu. Fuudhanii magaalaan jijjiga amma fakkeenya. Jijjiga Aasimaa Kilalii Somaaleetti. Fakkeeffama uummanni tokko magaalaan takka tiyyeechuun walii danda'uun qubsumaan. Amma qubsumaan magaalaa jijjiga amma fudhatte uummata Oromooti qubata. Afaan Somaalii haa dubbatanii malee Oromoo uummanni sun Oromootti beekan uummata jaarsotii qubata. Jijjiga keessaa ilmoon Somaalee mana tokko qabaachuun turre. Hakka keessummaa dhufee bulu malee. Isaan uummanni ogaadeen hamma gartee lafa tana itti waan ta'ee gaggeessu jiru kun warri gartee mootummaa Tigireedhaa haba qaalte kun magaalaa dhagaa buur jennee jirti. Dhagaa buurii Somaan qaban. Lafti dhagaa buurii fi jijjiga hedduu jirtu uummata jidwaaq jennee qubata. Jijjiga naannoo isii immoo Oromoo qubata. Innaa san dhiifnee nuti gaara gartee haramarraa ol dabarree yoo cal jennee usnu ammallee ol deemanii haga funyaan biraa haga baabbilee magaalaa Adiree jala fidanii jechuudha. Amma fakkeef kutaa Harar kana ciccirame dhume haga suduuda karaa gurraachaa malee humaan hafne cinaacha hundaan itti dhiibaa jiranii jechuudha. Gamanaan afaanitti as dhiibaa jiran garanaan Somaaleedha gara Anniyyaa gara Jaarsootiin baabbileen. Amma maqaan hararnuma jira malee otomaatikaalii maqaan kun lafaan dhiphatee jira. Uummanni Oromoo ni beekuu qabu kun akka uummanni sun dhiibbaa nurratti godhintu hin jirre mootummaan Tigiree nurra godhaa jirtu. Kana hunda wanni balleessu Oromoo yoo ka'ee mirga abbaa biyyummaa falmate mirga abbaa lafasaa falmate qofa roorroon kunillee dhaabbachuu danda'a. Fakkeef uummanni tokko yoonii fi mirga saatuun qabaatiin mirga lafasaatiillee kabachiisuu hin danda'a. Anamma gaafa mirga mataa kiyyaa qabaadhe mirga lafa tiyyaatiin la kabachiisuu danda'a jechuudha. Saniifuu duraan dursee waan kana balleessuuf nuti mootummaa gartee wayyaanee kana badu qaba mootummaan kun dhuguma sanatti. Yoo inni bade malee roorroo uummata kanarra deemtu hin dhaabbattu gabaabdutti. Wanni hubatuu qabu uummanni keessaa fi alatti mootummaan kun jijjiiramu malee miidhaan uummata keenya. Fakkeef lama mee oduma ati nan gaafanne waan taksii fida. Amma fakkeef naannoo Hararirraa uummata. Dhaaba bishaaniitiif dhaaba roobaatiif jedhanii lafarraa buqqisanii jira. Uummanni takkaa dhugaa taarika lafa Oromoo san keessatti naannoo Hararitti abaar takkaan taane. Wanni abaar jedhamu mootummaa Tigiree duran taane. Sunillee isaaniif fide. Uummanni ammallee ni miidhamne, ni illeen beeloyne. Tooftaa uummata Oromoo kana faffacaasu laalama. Uummata kana achii buqqaasanii fuudhanii garas geessu, garas godaansisuun uummata kana dadhabsiisu, hojii adda addaa baasuufi sigala. Tokko ta duraan dura lafa tana wanni kas godhaniif uummanni sun uummanni bahaa uummanni Harar kun takka duraan dura waan isaan dhufanii fudhachuu dide mootummaa Tigireedha. Lafa dheertu fudhatte irraa fudhachiisu irreen fudhachiisan ajjeechaa hamtuu irra oofanii dirqiin fudhachiisan malee hin fudhannee jechuudha. Kana maal godhu qabna uummata akkasii sun duuba addaa bubuqaasuu qabanii jechuudha. Isaan kana balleessuudhaaf isaan kana walafaan deebisuu qaban. Kun tooftuma ganamarraa Tigireen ugu dhufte eegalte haga ammaa deemaa jiru. Nillee dhaabbachuu hin taa'u haga wanni kun jijjiiramnetti. Uummanni Oromoo ni beekuu qabu yooma ka'ee mirga abbaa biyyummaasaa habachiise qofa roorroon irraa dhaabbatte. An kan inni itti amanu. Sheeshaa Mi'aa Ibrahim iddoo galatoomaa ulfaadha. Galatoomaa isinillee.
luba malkamu nagari baga julai afuri yokan adoles afuri guya wala buma amerika tini singa ini sininjada amen baga hundu makenya tinu bae tulega me baruta kanandura kabajatur tanifi barakana ammo wala buma amerika hali tika bajajir tangara gurumma jiddu jurumali barakana wo hala kamin kabajajir tu wele gakuma ilalajiru namni kenya kesu masamni oromo ya tokumma safisin gargara kuni ayyana sakani wala buma amerika duwa ayyana sulu wallo tuntai tokumma safis wali tidiyate wali inhase wali wajinyate tabate hero wali wajinda barsum sasi sabakana bai barbachi sara tidabalesi mo biya kana kese mo jiranno biyi kun kan kenya chula biya urma kese jirru biya kenya kese jirra yo kara kan bratin biya urma nu tibakkatelle bilisumma gutu qamna sababin sabbi yukun biya bilisa sababi ta namni bayen biya gara gara ti kana faddu fajira samni biya kana kayse jira to si akwanu hawajir wa kumanu ya ligo as jiru yironni ti bilisumma barbada turi barri turera garu to kuma dan wallan so qabu dane bilisumma kana fi sati argate harra wagan salid era yota isa ayane fatajira samni america musum moisane wajin gammachu kenya garsi sudafi wagati gara wagata yane sina gara garuma baye hinar gudam ni kenya ro hundu ma yunu madufa kesu ma do kunam ma do kenya ta ebe camera nan non ma jiru kuni riverside parking kuni akuma ndire ga ayana kan america bil summa sa sina yane sina ofi kenya summo to kuma sin jettane lubanagari bakki yamma no hargam no kun riverside park ida yero nda wogga wogga dan awas ni romo bakka kan targame kopi kan fakkatun ayane fata asumarra mo maila yo kan kilometra tikko ratti kan argam romo street jira ba dinna na mona na wakana hawas oromo tu giraje chuda ega kanuma erga jenne wolabumma oromia kanaf gutumma america ke satti halami dagan kabaja majra gama oromia tiyo debine oromian wolabumma ka americas kabachu dabdu tari bilisumma umman tiki kabachu dabu still rakko ke sejira yero amma kanati fakkenya frakko le gege famajru fi ke summe famajru ke sa tokko wae dukuba kolerat yero amma kana dukumni kolera bay innan umma oromo mi dajra akka jiraatoni biye keessano imajirani tammo kolera kanaf qaamni birmateef dhabame jira dawaanin jiru ogeeyyonni fayyaan jiru gama mootummaatiin gargaarsin jiru kan jedhabuun erga kaste dhukkubichi kun yeroo gara yerootti bakkarraa bakkatti saffisaan akkan babal'annee fi ummatichi dhukkuba kanaan qabame moo akkatti baraaramuu danda'amuuf tarii ammoo dhukkubichi kun nama irratti akka miidhaan dhaqqabsiifnee fi namoota biroollee akka numne umma noromo biya keessa maal gochuu qaba akkamittuuf gargaaree dhukkuba kana to'achuu danda'a ofirra erkatee jechuu kiyya haa ta'u galatoome garakkinni saba keenyarra ga'u yerooti gara yerootti bifa garaa garaatiin itti dhufaa ture isa kana duwwaa miti rakkinni kan biraanis jira beelli jira iyyumni jira waan baay'eedha saba kanatti kan wal gaggeeddaru inni dhukkubninni kun immoo isa raawwateeruma saba kana fixuu balleessuu danda'uudha egaa hundumti keenya akka beennu ukubi hamaan tokko yommuu ka'u fakkeenyaaf kan amma akka koleeraa jettee kun yeroo ka'u mootummaan dafee tarkaanfii fudhachuutu sanirraa eegama maal jechuudha kuni akka inni babal'annee warri fayyaan akka hin dhukkubsannee inni dhukkubsate immoo wal'aanamee dafee gargaarsa argatee gara fayyummaa isaa takka deebi'u gochuudhaa fi qooda guddaa kan qabu mootummaa biyya geggeessuudha. Bata lammaatti egaa egzaaktilii hin beeku waan mootummaan godhaa jiru garuu rakkinichi dhukkubi kun akka inni babal'ataa jiru namoota keenya baay'eellee akka fixaa jiru hin dhageenya beekamaadhas yoo eeggannaan godhachuu godhamuudha yoo baate keessumaa dhukkubni akka koleeraa kun salphaatti darbee bal'achuu nama baay'ee bira ga'uu bira ga'ees immoo baay'ee miidhuu hin danda'a. Kanaafuu amma danda'ametti egaa kuni karaa tokko akkan amma jedhee itti gaafatama mootummaati nullee akka sabaatti immoo maal gochuu dandeenya maalii wajjin dhaabbannaa ga'een keenya kana keessatti maali kan jedhu sabni keenya ala jirullee mari'achuutu irraa eegama jedhee yaada. Dhumarratti uummata Oromoo keessattuu hawaasa Oromoo biyya alaa jiruu fi uummata Oromoo Oromiyaa keessatti rakkataa jiruuf dhaamsii waliigalaa qabdan maali? Egaa keessuma namooti biyya alaa keessa jirru kun yeroo baay'ee irra deddeebiin akka dubbannu nagaa qabna
jireenya qabna biyya nagaa keessa jiraanna bilisummaa biyya ormaa keessatti arganne kana baay'ee itti gammadaa jirra. Waan baay'eedhaan tokko tokkoon lakkaa'uu hin danda'u. Inni kaan sabni keenya immoo isa kana hin qabu karaa baay'eedhaan bilisummaa kana isa nuyi itti gammadaa jirru kanatti gammadaa hin jiru. Irra dalbeelli beela'aa jira, rakkataa jira, hiyyoomaa jira, dhukkubi balaa hamaan akkasii yeroo dhufullee isa fixaa jira. Kan dafee bira ga'ee gargaaree wajjin dhaabatu akka rakkoo ta'e yerootti gara yerootti argaa jirra. Kanaaf itti gaafatama guddaa qabna warri ala jirru kun yeroo baay'ee dubbanneerra kana wajjin dhaabachuu, jajjabeessuun, hamileessaa kakaasuun. Karaa danda'ameen immoo waan nurraa eegamuun gargaarsaan bira dhaabachuu danda'uun yaada kennuu danda'uun baay'ee itti gaafatama keenya. Natti toleera, ani bira hin ga'u, ani biyya ormaan jira, biyya gaarii keessan jira, inni kaan dhimma koo miti jechuun itti gaafatama ofii wal'aaluudha. Kanaaf nuyi itti gaafatama guddaan nurra jira. Iyyee rakkina keessa baaneerra, rakkina keessa immoo. Yartuutu ba'e malee inni baay'een saba keenyaa malee iyyumaa fi gidiraa guddaa keessa jira. Kanaaf harka wal qabannee akka saba tokkootti waan hojjechuun nurra jiru hojjechuun baay'ee nurraa eegama jedheen yaada. Kanaafuu sabni keenya isa kanarratti baay'ee mari'achuu barbaachisa. Lubaa Malkaamuu Nagarii ibsanaa keenyatti galatooma ayyaana gaarii isiniif hawaa ulfaadha. Ayyaana gaarii hundumaa keenyaaf illee haa ta'u. Tole Raggaasaa Waljirraa, mee adda bilisummaa Oromoo keessatti gaheen kee maali? Adda bilisummaa Oromoo keessatti ga'een koo ani ka duraa miseensa Konyaa Abaaoo kan Oromiyaa Minnesotaati. Sanattis dabalee miseensa koree hojii geggeessituu kutaa baha USA'ti akka caasaa adda bilisummaa Oromootti. Kutaan North American, Canada fi American, United States bakka sadiitti chaapterii qabaa sanattan keessaa kutaa baha USA'ti itti gaafatamaadha. Koree sana keessa jira. Tole dura dursoo baga walabummaa Ameerikaa July 4 yookaan adoolessa 4 hin siingaanii jedha. Ameen baga hundi keenya waliin geenye biyya keenyadha. Jarri kun walabummaan qabaanneen illee biyya kana dhufne akka kanaatti waan biyya keenyatti express of gochuu hin dandeenye turre walabummaan isaanii walabummaa keenya. Tole egaa akkuma beekamu waggaa waggaadhaan ayyaanni kun kabajama guutummaa Ameerikaa keessatti jechuudha. Kana keessa ammoo. Hawaasni Oromoollee waggaa waggaadhaan dirree kanatti wal gahee haala arginu kanaan bifa midhaagaa kanaan guyyaa walabummaa Ameerikaa kabajataa jira. Egaa kun hunda kan ittiin nu gahe jechuu barbaade. Mee kanumaan wal qabateeti bara kana ayyaanni kun haala kamiin gaggeeffamaa jira? Hawaasni Oromoo haala kamiin kabajataa jira? Akkamitti kabajachaa jirtaatis akka dhuunfaa keetiitti? Ani akka dhuunfaa kootitti hawaasa Oromoo wajjin waggaa waggaan bakka kanatti wal geenya. Keessumaa baran ammoo baay'inni namaa hedduu fakkaata. Baay'ee nama gammachiisa. Baroota 20 oliif bifa kanaan July 4 nutis hawaasi Oromoo bakka hundarraa wal geenye ayyaaneffataa bakka kana geenye bifa walirraan cinneen jechuudha. Haala kana qindeessu irratti waldaan hawaasa Oromoo Minnesotaa ga'ee guddaa qabaa. Shoora guddaa taphatee. Akka carraa ta'ee akka miseensa adda bilisummaa Oromoo duwwaatti osoo hin ta'in ani akka miseensa boordii hawaasa waldaa Oromoo Minnesotaatti sagaltamoota dhumaarraa qabee namoota tiraadishinii kana jalqabe keessaa tokkodha. Kanaaf anillee hawaasi keenyallee bakka kanarraa kabajaa guyyaa adoolessa afurii kanarraa hafnee hin beeknu waggaa waggaadhaan yeroollee haalli siyaasaa bifa siyaasaa adda addaatiin uummati keenya gamaa gamana dhaabbachaa ture. Bifa jaarmee adda addaatiin wal qoodaa turetti keessatti illee guyyaa kana garuu qoodumsa tokko malee daangaa tokko malee walitti dhufa uummati keenya. Tokkummaan uummata keenyaa kan inni uummati keenya tokko ta'uusaa kan nuuf mirkaneessu ayyaanota akka kanaati jechuudha. Namoota hedduun arga namoota bifa siyaasaatiin iddoo adda addaa dhaabbachaa turre jaarmee tokko keessa turre immoo kanneen nama jaarmee adda addaa keessa jirru bifa adda addaatiin kan adda yaa'e hundumtuu bakka kanatti kan argaa. Isa kana arguudhaaf julaayii 4 arguudhaaf baay'een gammada. Maaliif? Raggaasaa asumarratti akkuma ammaati jette jaarmeeyyaaleen siyaasaa tokko tokko bakka kanatti dhufanii haala kanaan ayyaaneffachaa jiru naan jette. Fakkeenyaaf kun julaayii 4 yookaan walabummaa Ameerikaa adoolessa 4 walitti fide moo isiintu kana dura yaadaa wal hubateeti bakka tokko haala kanaa argamtan? Ka duraa bakka kana ka dhufnu akka jaarmee adda addaatti akka Oromootti dhufna isa dha kanan jechuu barbaade. Akka Oromootti guyyaa irraa kana guyyaa walabummaa Ameerikaa
kan nuufis fakkeenya ta'uudha malu kanarratti piknika godhannee waldaa hawaasa oromoo ummata oromoo bakka kanatti walitti qabuudhaaf itti yaadameeti conscious taane bifa kanaan itti yaadneeti kanan jechuu barbaade bakka kanatti akka jaarmee adda addaatti dhufna jechuu kootu hin ta'in kanneen jaarmee adda addaa keessatti illee yeroo kaan waliin argine jaarmeeyaadhaan siyaasa adda addaa ilaalcha adda addaan kan wal qoodullee kan bakka tokko hin dhufne illee guyyaa irraa kana garuu daangaa tokko malee akka oromootti walitti dhufa arra bakka kana kan jiru oromummaadha. Jaarmeeyaa miti siyaasa miti amantii miti ganda miti bakka kana kan jiru oromummaadha. Inni kun wagga waggaatti ta'aa as ga'e uummati keenya tolereetii wal gadhee guyyaa irraa wal arga yeroo wal argu hin gammada keessa deemtee yoo ilaalte akkaataa itti namooti wal dubbisan akkaataa itti namooti waliin dhaabbatanii haasa'an gariin waggaa irraafaa kan wal argee deebi'ee irra wal argeetu jira. So oromummaan sun soolid ta'uusaa tokkummaan uummata oromoo kan inni ittiin ibsamu waltajjiilee akkasiirratti ta'uusaadha kan inni ibsuudhaa barbaade inni kun immoo baay'ee nama gammachiisa hawaasi tokkommoo kan inni ta'uu qabu isa kana akka oromummaatti walitti dhufa. Dhimma jaarmeeyaasaa akka jaarmeeyaasaatti dhoofata sagantaa siyaasaasaa immoo gurgurachuudhaaf hawaasa oromoo biratti gaafa uummati keenya akkuma uummata Ameerikaa kana walaba ta'e dhaqnee hundi keenya yaada keenyaaf sagantaa siyaasaa keenya uummata keenyatti gurguranna uummati keenya waan barbaade waan isa baasu isa tumurraa bitataa jechuudha. Sana kanan jechuu barbaade kanaaf. Ilaalcha siyaasaa naan jettan asirratti ilaalchi siyaasaa jaarmeeyaalee siyaasaa gargar ta'uu kan jedhu fakkeenyaaf jaarmeeyaaleen siyaasaa ilaalcha akkam qaban fakkeenyaaf oromoof oromiyaa irratti. Biyya tokko bilisoomuu yookaan uummanni tokko bilisoomuu walaboomuu jecha jedhu irrattis haa ta'u maali garaagarummaa fi ilaalchi isin adda taasisu jaarmeeyaalee siyaasaa yeroo hedduu. Ani kan adda bilisummaa oromoo irraati kan inni dubbachuudhaa danda'u adda bilisummaa oromoo ilaalchi siyaasaa isaa ilaalcha baroota 40 biyyi lafaa addunyaan beeku diinis firis kan beeku bilisummaa uummata oromoo yookaan immoo the right to self determination of the oromo people. Isa kanaan ga'uudhaaf qabsaa adda bilisummaa oromoo qabsaawwata adda bilisummaa oromoo keessa jiranis turanis isuma kana kan isaan jedhani. Tariiti sagantaa kanatti kanneen waliin galle jiru ta'a kanaafiyyuu sagantaa siyaasaa addaa baafatanii jaarmee adda addaa ijaarratanii kanneen oofan oromooti hedduudha inni kun mirga isaaniiti ilaalchi siyaasaa isaanii maal fakkaata kana isaantu ibsata garuu isa guyyaa irraa irratti kanan jechuu barbaade inni kun daangaa hin qabu bifa kanaan namni ilaalcha siyaasaatiin wal qoodee bakka oromoo wal ga'u irratti hin hafu hin dhufaa isa kanatu na gammachiisaa jechuu kooti. Maaliif ekspiriensii keenyarraa magaalaa kanatti adda bilisummaa oromoo walgayii yoo waame walgayii uummataa yoo waame namni kun hundumtuu hin dhufu sababiin isaa kanneen ilaalcha siyaasaa adda bilisummaa oromoo hin qabne hin dhufani beekamaadha kun kanneen yaada adda bilisummaa oromoo hin deeggarre hin dhufani mirga isaaniiti kan deeggaran qabu jechuudha. Akkasumas immoo yeroo jaarmeeyaan biraalee waammatan miseensota adda bilisummaa oromoo deeggartoota isaa hin dhaqan itti naman ilaalcha siyaasaa jaarmeeyaa sanatti jechuudha. Yeroo barbaachaa ta'ee jaarmeeyaaleen walitti dhufanii foorumii tokko uummatanii hundumtuu ilaalcha isaanii uummata isaaniitti himuudhaaf yeroo isaan waltajjii qopheeffatanillee hanga kanaan dhufu namni. Kanaafi waltajjiin inni har'aa kun piknikiin kun dhugaadhumatti tokkummaan Oromoo Oromoon uummata tokko ta'uusaa kan nuti arginu waltajjiilee akka kanaa waltajjii fiite kanarratti. Kana keessatti siyaasi naannoon. Amantiin involved hin ta'u. Ragaasaa akkuma ati jette dhugaadhaa uummanni Oromoodhaa takka garaagarummaan gidduu isaatti argameen beekuu tokkummaan uummata Oromoo biyya keessas ta'ee biyya alaa itti taa'aa akkuma dur jirutti jira jechuun ni danda'ama dhugaa dubbachuudhaaf haa ta'u malee tokkummaan kun baay'inaan kan hin calaqqifne jaarmeeyaalee siyaasaa Oromoo gidduutti kana jechuun jaarmeeyaaleen siyaasaa Oromoo hundi Oromoo fi Oromiyaaf dhaabbadhee Oromoo fi Oromiyaaf dubbadhaa jedha garuu garaagarummaan baay'inaan jaarmeeyaalee siyaasaa gidduutti jiruu fi. Tokkummaa irraa ammoo garaagarummaa kan bal'isu maalinni akkamitti ilaaltate akka nama jaarmeessaa isaa bakka bu'aa tokkotti. Inni kun argitee ilaalcha yookaan immoo sagantaa jaarmeeyaalee biraa keessa nagashuu danda'a sababii ta'eef kan irraa hin dubbadhu kan adda bilisummaa oromoo irraa kan hin dubbachuu danda'u hedduunsaa ala jira kan adda bilisummaa oromoo beekamaadha. Tokkummaan oromoof tokkummaan jaarmeeyota adda adda uummati oromoo tokko akka uummataatti isa kanadha argaa jirra biyya keessattis biyya alaattillee keessumaa Minnesotaa keessatti akka guyyaarraa kana argaa jirra. Bakkuma isaa jira garuu consumptionii siyaasaaf jecha tokkummaan oromoo diigamee maarree ta'ee kanneen jedhan ni jiru consumptionii siyaasaa consumptionii jaarmeeyaa isaanii yookaan immoo ideoloojii isaanii promootii ittiin godhachuudhaaf kanneen godhan jiraachuu ni malu nuti akka kanaatti oromoon tokkummaan isaa diigameera jennee namannu haa ta'u jaarmeeyaaleen siyaasaa adda addaa maaliif adda adda ta'anii. Akkaataa itti oromiyaaf dhaabbatan akkaataa itti biyya oromoo kun bilisoomu approachiin isaanii adda adda ta'uu mala. Kan adda bilisummaa oromoo irraa adda sababii ta'eef yookaanis immoo kan adda bilisummaa oromootti sababii hin amanneef jaarmeeyaa mataa isaanii uummatu isa kanarratti akkuma duraan jedhe hundumtuu
karakarasa wan oromia basa wan oromo basa jiru ofudaf mirga qaba garu murteesudaf kan mirga qabu tokolle jiru kan murteesu ummata oromo siyasa kenya saganta kenya hawi ummata oromo biyichaf qabnu hundi ke anne ummata oromo biratti kan mitigurguran ummata chetu nurra bitata wan isaftaw kanafida tamperi kan ingone imma siyasa dabra kesa kan ingallefi kan simo dimma jarmota bra kesa kan ingallefi kanafida jarri wori kan ibsachu dandau garu clarity kara jarmia siyasa dabul suma oromo fi kara saganta sa dabul suma oromo hawinsa malini yo wan ifantane yo jirate wan ibsinurra kanafe ifada barota deradaf biyela faratti ifate yekani tinde mama jiru dajechu tole akuma tijetti stay akuma jirutti adibul suma oromo ogota furtama fi sena qabso kesa koda qaba hato maleka chindura ture kan general waqo gututin hoggana meyote nalatti kanen adibul suma oromo jarmen dursun jiru umri dalotanis hato male jarmen adibul suma oromo atike sejirtu tokuma jarme ale siyasa oromo itichudaf fiduudaf utube tokom sudaf koda kamba ture amaso koda kamitti jira tokuma ratti ega tigaatamni kun adda bilisuma oromo du warrenjiru tokofa dugaadu maddi bilisuma oromo kanin ramaddu sochile sandura turan kanin amakka sochi general waqo gutudan ogganama ture isan kun warra angafa ke isan tokoda hata ugaru bifa pan oromo movement bifata eni adda bilisuma oromo da jarmian modern take mijal qaba qabso ummata oromo kanis mo yada ummata oromo hawi ummata oromo gam tokotti debise do tokotti fiduudaf of course adibul suma oromo moral obligation sajedan niqaba kan adibul suma oromo dibadibatti niubata jarmian gafada hata ugaru isa kana fidu rattimo adibul suma oromo duwani tingafatam tokko kan be kamuqabo kan nin jarmia bra ijaran kan nin gama bra ka ani dabatan kunun bisani adibul suma oromo ke samad malif fedi nisani hawi nisani adibul suma oromo ke set sababi ngutamnef gam tokko na adibul suma oromo akka ofi barbadani shape gochu da fiali ro era godan yero adibul suma oromo ke setti yada sani fudachi su da dabani gabbaani jarma tijaratu kanaf wari adibul suma oromo ti ala jiran le adibul suma oromo ti fike suma miti kanaf isanis equally ittigafata makabako oromo ti ummata oromo fi hawi ummata oromo iddo tokko agobara tokko jalet fidu gam ibrati gam be kamuda qabu ummata masgawo kana iddo tokko tille yada tokko jalet ille hirisun ulfata ta unimala organization adibul suma oromo matansa akka agobarati le male organization ni part tokko duwa mit adibul suma oromo qabate de muda kan danda wo kan ni qabus even ilalcho te dadda adibul suma oromo ke sum si samu ni danda mu yaade le nan qabna ka dum fa ko ditti malif ni tokko liberal taw danda ni tokko conservative taw danda ni tokko fascist taw danda wo barbaade ni tokko communist taw danda garu yero daqame yero cunfamu acci ke sa hundu yada sa gurguratetu yada ummati oromo fudatu tokko acci ke sa shape taetu ummati oromo tindem kanavi yada ummati oromo hundu masaddo tokko fidun dirqama dabul suma oromo da janani fudachu nis kinno rakinat kumanje de worri jarmea bra hogganani akanat fakatutti ofc da alatti opidion equation ikana ke sanyu be kamada OFC da alatti kanneen adibul suma oromo ke setti gayin qabati min jiran kanneen ala kanati jarmia ofan kanneen hogganan jarmia haruta America fa Europa ti jaraman kana buure suratti hogganu ratti ammalle tinde muratti namoti heddun adibul suma oromo ke setti gayin qabne ti kod kanaf isan kun yo adibul suma oromo ti gafata mate rakinota dalatanif qabson qancaru da fa bawon ti gafata mote isan kunis equality gafatam kanaf perspective sanani subatamu qaba na adibul suma oromo jarmiada nama wanta amor festival wan bifan qabne tokko mit adibul suma oromo wa yamma labsi manni mare ministro ta ba serattamo wani sigafachu barbadu manni mare ministro ta labsi waye oromian faida dargachu qabdi kanjedu fi finfinne ra faida dargamu malu kanjedu labsin kun witine dam witine fame gadibaye hato male parlama biyettitin bar acca anut akkan darbe nutis gababne turre ode fanonu dakaben kana walqabate me labsin sun hanqnota akkamuf kesa qaba ummanne oromo ho mali gafini ni gafacha ture labsin amma mana mare ministro ta diate kun ummato oromo himmi damo himfayada
wangaratti heddun jada mira debisuma oromo particularly kana laachise ibsa basira ibsa era basira ha beektoti heddunis wangaratti comment godaniru gama keenyan dugadumatti wayani ni rora iroto jinutti kenitetu reactive nugocha erte matorban sa didura kan heddu ho ature waye kube abaca dan jijiremeda sanadura dimma bratu ture ammamo wan abaca da subside godetu dimi labsif finne kai akaddabil suma oromo tisaka unfa namato kotis ani okanismo amni ke yakata tilalu hankina tuntein labsin finfinne illegitimate enyu yu umata oromo alatti finfinne ret labsi baso hindanno tokofa danta adda umati oromo finfinne raqabu finfinne matasati sanajechu kana umata oromo timurte fatada imma finfinne ret imma oromo ret namni dibeti gochuda dandau umata oromo da kan kennu kan dowwatu oromo da male oromo fudata hintawuda ilal chaddabul suma oromo inni kun immo ero rai rotti rade debe jada meera rakkinota wayani no kan smo kitleyot sani ero rai rotti bifa declaration itin bifa awaji itin bifa daddati ngabani umata kenya jekani akka kanati rakkina oromo rakkina biye kenya solve gochu ndenni piecemeal toko toko nakka wanuti darbatu react gona ishemo emotion kenya lalani muso wan brada ngadi bawo amma react gona akka kanati kesa sababi imbane vi furmati waran furmati hunde kabu biya kenya biya oromo finfinne dabalate abba biya tawan kabu mata oromo da jenne isa kana bilisuman mata kenya gaud gafa sanada kannuti dimma finfinne ratti dubbachu da dandenyu waye labsi finfinnes ummati oromo hin barbacha to angoda ummata oromo da male hankino ka kami kaba wala magalatu illegitimate da qillesa finfinne ummati oromo akaddati bridge gochu danda jedani mirganu kennun kun rabsod yokanis mo bishan fifidni ke qalitti da dufu bishani burayu ke sa yae dufu mati oromo durse du guqa bajadani ero sana kasmitti mani kun arab so gudda afan oromo dubbachu ndanda fifidni ke satti nunjachu kun arab so gudda wagadi baf digda madura fifidni ratte afan oromo tu dubata ba matru biya oromo ti kun enyu ti neja juture kanafi wanti heddun sa arab so da sababi ta yafi isa kana akka jar me hatta lekka dunfa oromo tille mati oromo waanu mati groti ro hundumano ka woni nutti darbata nganarati reactive churra the grand project picture isa gudda sana isa ratti yoti yefanne mata kenya biya kenya oromo ababi ya yogone oromo da kenu owachu kan danda wa mirgati kabo oromo da male oromo ntaye enyura yune gu mirga namarra ne nutti mirga safara meenu kennamu imbarban kanada kan oromo ngochu da kabu kanaf qabso na dabul suma oromo hunde danu rakkon oromo wali galatta nin furmata argatu yo ummati oromo biye saratta babiya taida kanakeesatti finfinneen entity addamiti finfinneen qama oromiya da magala da tay male biye dache oromo da kun be kamada namoti qaman be kan juru kana seena fi yokan simo afola duwarra wandu bisnutun tayini hinbe kam himullata historical relic kan qabata mate aloti amalle kan argu dandeenyu heddotu jere finfinne keesa sakana ratu of kusate gari da oromon ugar bachu da wan kanarati media dadarati social media ratti televisioni radio outleti oromon kabun ratti wan kanarati dan fine dubachu ra wan grand project is an wan sana boda jururati tiye fanne ummata kenya babi ya gosisu sanatu furmata wara an ufida kanaf wannama ajaibu worri amara le worri samaya parti le de ngada ibsanutti basani afan oromo kamti dubata finne ke sette dani inuma yu wagadi ba digdama dibba soddomatti debisu do barbaadu sanimmo worri originally of alla fatan nurra fudatan oromo ra fudatan jechuda kanafi finfinnen city state in finfinnen island in finfinnen lafa oromo ti kanaf magala kan ijare enyu magala kan ijare qabenye oromo fi know how it's an oromo capital and european know how finfinnen kan ijare mef amari ijare tigre ijare qabenye sanfinne san beku sa sanfinne qabenye finfinnen ti ijare met magala te qabenye oromo ti know how on samo europa ra do fi beka ma da kun kanaf mirga to kolle ratin qabu ummate amara ummate tigre mirga to kolle ratin qabu sane jechu ngaru akasan ti misconstrue gochu barbada nitti tun deini oromo kan ni jedu biyum biye oromo ti ammo damni sera herbi chakaba je kisa jira chu danda akabiya babe de yu sane jechun amara discriminate gota tigre discriminate gota gurage discriminate gota ni biva kanada ni propaganda ofani oromo ti dina bayisu yalu awaji kanarati fakenya isa kana bekto ti murta and one ratti dubatani kesuma lawyers jiru namoti sena be kanjiru
sakana ratti dubbatani sakana setil gochun gama bratti luche fachu tifachu qaba ummati oromo kana reactive towing am amma kan ta ajru sana dakuman duran dubbadde aba caada ti reacti gone amma ni ranfatami labsifin vinni ti reacti go chaira amma ni torballa masadi bodan ranfatama ftanim takature mo torballa masadi bodammo dawaratti mo labsi basu amma si sattiyina jimmatti nanawu malu amma si sattiyina it's a piecemeal actually motumman wayani amma wani kenya da test kan san go chaajiran oromo kan san test go chaajiran emotion is a testi go chaajiru male ugaduma ojisi ya sa ojeta injiran wango dambe mirga kan nu kenani fis finnen kan kenyan taw wango dambe kanaf hunde dan sirna kan lolunu barbaati sa bifa fe deenu kan ratti akkanat fakkatu ti oromo hunnum tu jarman hunnum tu wali galan tfakkata diinumma motumma ha bashota ratti oromo hunnum tu wali galaje en amana akkata ti isallo lan ratti tari strategy dadda qabachu danda mbe garu akakanat sirna kana buqisuda tu formata wara formata ma fi damale peace mili dan triat gone demonstration itibane adanno jende are media dadda ratti ine daf wan arganda kolle jiraachu danda if sana kenete fi do galatomi raga sawl jira ulfa galatoma sin lille fayata galatoma tolegame feisali ati bakkabwa kallacha walabu mawrumiati gayen ke malachi keset ani kallacha walabu mawrumia keset qama hore hojige kesitut ga kuma bekamu atis kuno ayana walabu ma america kabajechu da fasitar gamte yorome qaffati guyana ra kaitti kabajecha jirtu feisal biya kana yo la kaye jede bay e fagora gabamu matti gara ugga kudashani yolit kuni fagoda mo dio dare ugga kudashani chu wanguda da garume ugga kudar shani ol kana kesatti hala kamin walabumma america ka bajjecha turte amma so hala kamin ka bajjecha jirta walabumma america way ta ka bajinu kana yero hunda yu wankene yadanna walabumma oromia kana ummato oromo te walitte dufudan oggaadan ummanni oromo yom akkanatti kabajenne yaadat walabumma biyetti arganne kana keessatti motu gammadat dabarsina yechu mi atakamma bakkabua jarmia siyasato kotti hinubatta fi himbeekta jede yaada walabumma yechu na kami ibsama hekni walabumma ku mali faydan isa keessa argamu ho mali walabumman lafatu walabumma walabumman motu yu bilisumma walin addan garagarumma inni qabu hinjiru lamanu walbira kadufu ta yachu laftihi walabuma ilmina ma musa munisa himbilisa ya yachu lafti walabata te ka akka fakkena fi oromo fudanne oromon ababiyati wetejennu qaye isarrat ganda isarrat murti murtesu kadanda asta achita inamanjedu kadanda ka kaysumalle ufisati kaysumayfat kana ma isalle ittiqubsi fatu akkasitti fudachu dande tayechu walabumma sunus mirga mata ofi nam tokko dibba odona mattingodin fedi ofi tin ka ittiqubachisan karori nama bira nama abas maqanam ni bira nama abas odontein fedi ummata oromotin ka ummamu yechu walabumma me gababu matti bi tokko walabumma yojedame ulaga mal gutachu qaba walabumma sanke zatti faidan ummanni argato mal fakkata ummanni walabata e ada isa lafa isa mirga isa gutu ittiqaba yechu mirgi kunimmo bilisumma sanin mulata yechu bilisumman isa amanti fede amanun jarmaya fede jarachun hasa fede haseun mirgi isa gututti e gamafi yechu biyi mirga akasina mankennine biyi bakkan akabakkatte okammo akalafatti naman beine biyi suni hanqu qabdi yechu akka ummatatittis hanqu qaba yechu kanaafi ummanni oromo walabumu qaba bilisomu qaba jenne akka kallachi walabumma oromiyatti yo amannu mirga gutu gutut kanamni tokko isa tidibu hindandeni tokko argachu qaba jenne tamanna yechu fakkenya biyi tokko koloni jala walabum te biya mataisa biya matawfi ufdande tidabatte territory okan boundary biya fi beksi fatte sadarka dunyatti dageti argatte garu achike satti motumman biya sambulchu humna abba retin te biya sankabulchote biitun hawla bomtumale ummanni su wolabe wolabome jechu bilisome jechu dandama
ija siyaasatti yoo laalaman keessattuu akka kaawaa'otti akka itti ilaallu bilisummaa fi walabummaan ummata Oromoo ka ummata biraa daangessu, ka ummata biraa dhiibu odoo hin ta'in, ka ummata biraatiif illee tolu jenneet amanna. Akka keennatti ummanni Oromoo bilisoome, lafni Oromiyaa walaboomte yoo jennu, sabaaf sablammiin achi keessa jirus immoo qooda gahee akkuma ummata Oromootti argate jenneetti amannaa jechuudha. Bilisummaa fi walabummaan bakka jiru keessatti gabrummaan biraan jiru jechuudha. Dikteetarri yeroo hundaayyuu waan walabummaatii fi bilisummaa yeroo takkaayyuu dubbatee hin jirus dubbachuullee hin danda'u jechuudha. Namni walabummaa fi bilisummaatti amanee isaaf qabsaa'u sabootaa fi sablammoota gabroomsuudhaaf fedhiillee hin qabu jechuudha. Mee kanumarratti dubbii kee afaanii qabuudhaaf dammaan qabuudhaaf amma yeroo ammaa kanatti manni maree ministerootaa dhiyeenya kana labsii kan inni baase waa'ee Finfinneen keessatti sadarkaa mana barumsaa gadaanaa irratti ammoo afaan Oromoo akka dubbatamu gama tokkoon ammoo kosii xuraawaa tajaajila bishaan dhiyeessii qabeenya uumama naannawa sanii irraa uummanni Oromoo yookaan Oromiyaan faayidaa addaa argachuu qabdii kan jedhuudha. Gama biraatiin ammoo haala tokko tokko irrattis wantoota tuttuqantu jira. Inni kun dhuguma labsiin ba'e kun uummata Oromoo fayyada, Oromiyaan faayidaa irraa argatti jettanii yaaddu isin akka jaarmiya siyaasaa keessanitti? Nus niiwsii akkanaa kana yookiin labsii akkanaa kana aktiivistoota adda addaarraa yookiin mootummama biyyaarraallee labsii isaan miidiyaa isaanii irratti baasan dhagayaa jirra. Haa ta'u malee gaafiin uummata Oromoo dantaa caccabtuu xixiqqoo tanaaf deebii deebisuu odoo hin ta'in gaafii abbaa biyyummaati. Gaafiin abbaa biyyummaa immoo wayyaanee yookiin immoo TPLF'n nuu kennamuun uummata Oromootiif akka mirgaatti kennamuudhaan deebiin hin deebi'u. Gaafiin uummata Oromoo akka itti deebi'uu danda'u akka kallacha walabummaa Oromiyaatti ka'amannu mootummaan gabroonfataa TPLF aangoo isaarraa fonqolee wayita Oromiyaan walaboomtee bilisummaan uummata Oromoo mirgi isaa dhibbarraa dhibbatti kabajamuu danda'e qofa ta'a jechuudha. Kanaafu akkuma ta'ee nuu ta'u yeroo haga fedheellee fudhatu amantaa keenyatti kallacha walabummaa mootummaan TPLF kun karaarraa hin maqa jenneetti amannaa. Baduullee qaba jenneet amannaa jechuudha. Gabroonfataan yeroo tokkooyyuu sabaaf yeroon inni yaada hin jiru jechuudha. Kanaaf dantaa uummata Oromoo deebisuu odoo hin ta'in uummata Oromoo afaan faajjessuuf qabsoo isaarraa laamshessuuf waan jedhanii piroopaagaandaa qopheessatan malee gaafii Oromoo takkaayyuu hin deebisuu jechaa kun. Gama duubaa tokkotti deebi'ee wanti si gaafachuu barbaadu. Bara 2015 irraa jalqabee guutummaa Oromiyaatti mormiin waggoota lamaaf bifa itti fufiinsa qabuun geggeeffamee ture, geggeeffamaas jira. Ammas hin dhaabbanne. Akkasumas gama biraatiin Oromiyaan akka jabatti keessummeessaa kan jirtu weerara daangaa Oromiyaa humna addaa naannoo Sumaalee hidhachiisee mootummaa wayyaaneedhaa Oromiyaa irratti weeraruudhaa fi uummata Oromoo ajjeesuu itti fufee jira. Kanaan alatti ammoo dhukkubni koleeraa godinoota Oromiyaa hedduu keessatti mul'achuudhaan lubbuu namoota irraan gaagama hamaa dhaqqabsiisee jira. Kunniin qaamota Oromiyaan keessummeessaa jirtu keessaa rakkoo jajjaboodha. Haga ammaatti isin rakkoolee uummata Oromoo kanaaf bira dhaabbachuus ta'e furuudhaaf akkasumas jaarmeen keessan wanni inni qabatamatti haga ammaatti dalagaa jiruu fi amma dalagaa harkaa qabu maali? Akkuma beekamu kallachi walabummaa Oromiyaa yeroo gabaabaa keessatti dhaabbate. Garuu uummanni qabsoo san keessatti qooda fudhatee yeroo dheeraaf warra qabsoo haala adda addaatiin itti hirmaataa ture. Nuyi duraan dursinee uummanni keenya humna ta'uun, uummanni keenya ijaaramuun, uummanni keenya of beekuun kaayoo keenya jennee waan amannuuf biyya keessatti uummanni keenya ijaaramaa jira jechuudha. Qabsoo kana ittisuudhaaf, qabsoo kana bakkaan gahuudhaaf akka humnaatti uummanni Oromoo akka ijaaramee jabaatu. Tattaaffiin adda addaa godhamaa jira jechuudha. Kanammoo nu qofa odoo hin ta'in wayyaaneen sadarkaa isiin hubattee ganda keessatti isaan barbaadu gahaa jirti jechuudha. Kanaafi nuyi qabsoo keenya kan itti amannu ammallee borulleen rakkoo dararaa walirraan cinne kanarraa Oromoo dandamachiisuu akkaataan dandeenyu uummata Oromoo akka uummata Oromootti hundeen hiddaan ijaaruudhaan qabsoo kanatti akka hirmaatu yoo danda'e qofa malee akka biraa akka hin jirre amannee sochii godhaa jirraa jechuudha biyya keessattis.
gama tokkoon ummata Oromoo yookaan hawaasa Oromoo irraallee yaadaa fi qeen komiin gurguddaan dhiyaachaa jiru. Jarmeeleen siyaasaa Oromoodhaa walitti dhufanii tokkummaa ijaaruu irra, walirraa qoollifachuu, walirraa fagaachuu fi walirraa achii furachuutu baay'ataa. Kun ammoo bakka tokkummaan jabaan itti tan hin mul'annetti ammoo falli ummata Oromoodhaa Oromiyaadhaa ni argama jedhamee hin yaadamu. Kanaaf rakkinootii kana furuu irra cal'isanii maaltu na dhibetu baay'ataa jedhu jaarmiyaalee siyaasaa irraa. Komee kana maaliin deebiftu isin akka jaarmiyaa siyaasaa Oromootti? Nuhi akka kallacha walabummaa Oromiyaatti Oromoon tokkummaan qabu hin jennu. Akkasittis amanneen beeynu hin amannus. Yaanni garaagarummaan jaarmayootaa jiraachuun hin danda'a. Wayita tokko tokko garaagarummaan harumaayyuu wayitiin gaarii ta'ullee hin jira. Haa ta'u malee nuyi akka kallacha walabummaa Oromiyaatitti jaarmayoota qabsoo bilisummaa Oromiyaa walabummaa Oromiyaatii fi bilisummaa uummata Oromootitti warra amanu cufaa waliin hojjechuuf yeroo hundaa qophoodha. Ammallee immoo hojjetaa jirraa jechuudha. Of duras namoota dhaqqabuu hin dandeenye ka bilisummaa uummata Oromootitti amanan. Ka walabummaa Oromiyaatitti amanan cufaa waliin hojjechuudhaaf yeroo hundaa qophoodha. Ammas hojjetaatuma jirraa jechuudha. Jechoonni kun feesa lasuma irratti amas dubbii kee qabuuf yeroo baay'ee bakka bu'oota jaarmiyaa siyaasaa Oromoo irraa hin mul'ataa hin jedhamas ture jedhamaa jiras of duras kan hin jedhamu kanuma. Fakkeenyaaf akkuma ammaatti jettetti jaarmiyaalee siyaasaa biroo wajjin hojjechuudhaaf qophiidha wanni nu daangessuun jiru jedhama jechi kun garuu hojitti qabatamatti jijjiiramee hojiirra oole hin mul'atu. Fakkeenyaaf bara 2011 irratti gabaasa hangabaasa jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo bakka bu'anii hunda isaanii dubbifne tokkummaa yeroo gabaabaa keessan labsine hojiidhaan qabatamatti uummatatti gadiin baana jedhame haga ammaa waggaa caalee jira jechuudha. Kuni jechuun yeroo gara yerootti irra deddeebi'amee tokkummaaf qophiidha jedhamu malee hojitti hin hiikamne akkam ta'ee hojitti hiikama. Ammaa tana akka kallacha walabummaa Oromiyaatti tokkummaa jaarmayoota bilisa ta'a waliin uumuu ka jedhu kana fakkeenyaaf yoo fudhatte jaarmaya tokkummaa waliin jaarmaya fidoo waliin. Wal hubannoo gaarra geennee akkaataa of duratti yeroo gabaabaa keessatti tokkummaadhaan akka jaarmaya tokkotti akka socho'uun walii galtee gooneerra jechuudha. Walii galteen kun immoo kan isaan qofatti dhaabbatu odoo hin ta'in namoota kaanillee of duraaf akka dabalatu irratti hojjetaa jirraa jechuudha. Ammaaf akka qabatamaatti kasii himuu danda'u jaarmaya kallacha walabummaa Oromiyaa fiidoo waliin jaarmaya tokkummaa waliin walii galtee jabaa uumee yeroo gabaabaa keessatti akkamitti waliin akka jaarmaya tokko socho'u irratti hojii adda addaa godhaa jiraa jechuudha. Kunis immoo akka yeroo isaa eeggatee uummata Oromootiif ifatti bahu abdii guddaa qabaa jechuudha. Tole egaa milkii fi waan gaariidhaan nu haa dhageessisu walitti deebina. Ulfaadhu galatoome. Galatooma isinis waan na afeertaniif. Takka yoo muratu qawwee fannifatee garatti hirkatee innansaa eeggataa garaasaa hidhatee. Foddaa bilisummaa kunuutti dhihaate tokkichi.